ራኡነይኒት ባስኒት መቃባየቱ ጀቹን ላሌት ፊለኒት ፊለኒ ኮሜንቲ ጀለት አክሩበርሪሰን ኮሜንቲ ጀለት ሁንዲ ኬሰኑ ወሪኑ ጀለተን ሁንዲ ኬሰኑ ዳይማከኛፍ መቃባሳፊ ሜ Hello, jirra jirtani hordoftoota Didaa Tube akkam fayyaa jirtani nageenyi waaqayyoof jaalalli keenya bakkuma jirtanitti isin barhaa ga'u isiniin jedha firoota koo. Akkam jirtani kabajamtoota keenya nagaa keessani nu nagaa galata rabbii galanni san badiini sabona kana addaan babbanne irra xiqqoo viidiyoo hojjechaan jiru dadhabaa jira kanaaf homaa gochuu hin dandeenye akkam jirtan nagaa keessanii ani nagayaa galata rabbii mee wanta haaraa maaltu jira? Egaa hordoftoota Didaa Tube wanti haaraa maaldhaa qophiin keenya har'aa walumaa galatti dubbii isinitti hin baay'isnu qophiin keenya har'aa maaldhaa daa'ima keenyaaf maqaa akka baastan daa'ima keenyaaf maqaa akka baastan maqaan kun immoo maqaa kitaaba qulqulluu ta'uu qaba isa kanaaf handhuufa. Nu dhugaa dubbachuudhaaf hagaarraa mucaa keenyaaf maqaan baasne ani sirumaa maqaan baasne turre jira dhugaa hojiidha nam biizii ta'e maal gochuu danda'u. Anis jiini kee dhumeera ji'a kana dhuma kana keessatti waaqatu beekaa doomsi kiyya dhaqqabeera kanaafuu mucaan kiyya guyyaa dhalatee eenyu jedhaanii kaardii isaallee eenyu jennee baasnaa fi kanallee hin beeknu mee akka yaadaatti si waliin mari'achuu dhufnee wanna kana maal jettan meesinii warri kiristaanaa taatan akkuma keenya hundi keessanu matsaafa qulqulluu irraa osoo ta'ee fedhii keenya kanaaf nu. Isa kana barbaanna murteessuu hin dandeenye nullee mee maqaa isin jaalattan maqaa baay'inaan jiru kana isarraa onneenneet baasneet maqaa baay'eetu jechuun laalleet filannee koomentii jaalatti akkanuma barreessan koomentii jaalatti hundi keessanuu warri nu jaalattan hundi keessanuu daa'ima keenyaaf maqaa baasaa fi mee eenyu jettanii. Ani jechuun asirratti dhiifama guddaan si gaafadha. Hordoftoota kiyyakaa tokkoffaa Itaaliyaan amma dadhabdee jirti. Ji'a 9ffaarra dabartee jirti. Amma kaa yeroo yeroo da'umsaati kaa. Ani dugdaan dugda koo hidhadheetoo qabattoo kiyya hiikkadheetoo olkeetoo. Uffata nan baafadhaa ofirraa. Garuu maalin jechuu barbaade kabajamtoota kiyyaa tokkoffaa warreen amantii kiristaana hordoftan qofa osoo hin ta'in warreen amantii biraallee amantii musliimaa. Amantii pirootestaan hundi hordoftan jechuudha walumaa galatti warreen nu jaalattan jechuudha nuyi onnee keenyarraan kan madde baay'inaan isin jaalanne waan ta'eefu isin hundi waan nu jaalattaniif maqaa macaafa qulqulluu fakkeenyaaf maqaa fakkeenyaaf namni musliima ta'e tokko jechuudha matsaafa quraanarraa jechuudha Mahaammad Qaasiin akkana jedhamaa mitiire kun kan quraanarraa argame jechuudha nuyilleen jechuudha karaa amantii keenyaatiin jechuudha kitaaba qulqulluurraa jechuudha maqaa ilmoo keenyaaf barbaanne jechuudha soo warreen jaalattan kan nu dubbatan hin jirtan jedheetoo wannoo yaadu soo koomentii jalatti akka nu barreessitan koomentii jalatti. Ilmi keenya akkuma beektan dhiira ilmoon keenya jechuudha saalli isaa dhiira dubaraa miti akka dooktorri nu jeen dooktorri garuu akka nu somne isa kana dooktorri akka nu somne ani isa amaleera. Isa kana akka wanti akka koomentii jalatti nu barreecha. Dibbatti miti beektamti. Kun maashiniin hin sobaayi. Jechuun dubartiidha jedhamee dhiiraan ta'u.
Ira jedhamee garuu dubartii ta'uu danda'a. Ira jedhamee dubartii danda'a? Ani dubartiis ta'u, dhiiras ta'u, rakkoo hin qabu. Ani fayyaa rabbi jechuudha. Ilmoo fayyaa naaf haa kennu malee waa'ee dhiiraa dubara hindoomani dubara hin barbaadu dhiifama naaf godha. Dubara jechuudha. Riskiin dubartiidha jechuudha onni baay'ee. Dubartiin jaalala beekti kanaaf. Ofiif inni onni jechaa jira garuu yaa'ugaa. Ta'es dhiisees mee yeroo san laalla guyyaa san laalla garuu. Eenyutti anatti waan ba'u fakkaatamu sitti waan ba'u fakkaatame natti. Ani garuu jechuudha dabbasaadhaan. Sammuudhaan, koomeediidhaan waan anatti bahu fakkaata. Dabbasaan kiyya maal ta'een ta'a? Haara dabbasaan kiyya duraan jechuudha. Haati xiyya baay'inaan jettee namni duraan fuulli kee dabbasaan kee as gahanaan jettee afaan irra gahanaan jettee akkatti shaffanaan jettee. Innaa nama yoo nagaa gaafatu akkatti sirraa akkatti gadi qabamee nagaa namaan naan jettaanaan jettee. Innaa amma maaliif akkana ta'e yoo naan jettee jechuudha. Yeroo jijjiiramu. Beeku. So dabbasaan kee duraan as gaha. Dabbasaan kee haphiidhaan beektatii. Yaa ta'u gamarre haphiillee ta'u bareedan qaba dabbasaan. Naa yaani sittan qoosee inuunis wanta jettu jedhime. Ani karaa kootiin waan an jedhu hin qabu garuu mee mucaa keenyaaf maqaa baasaa fi achiin booda immoo hundi keessanuu jechuun tsaalota naa godha baqa. Ayi irraati maal silaati maal yaadachuun qabdu yaanatu yaaduu qaba isa kana. Dursetu waaqa si kan dhiira. Ati illee guyyaa guyyaadhaan du'aayinaa godhaa jirtan hin beekaa garuu isaanillee amman ta'ee amman ani manatti galutti nan irraafatinaadhaa, na yaadadhaa yeroo hundaa hundi amantaa keessanii hundi keessan musliimis warri pirootestaantii taatanis warri ortodoksii taatanis hundi keessanuu. Warreen uumaa waaqaa taata. Hundi keessanuu mana keessanitti naa yaadaadha jechuun. Waaqa kadhataa Itaaliin fayyaa godhu Itaaliin akka. Itaaliin nagaan nu hiikii waaqayyoo jedhaati. Mee nagara jechuun kan dursa waan ta'eef. Kan dursaati namoota. Kan dursaati waan ta'e garuu sodaanne ani waaqa qabadhee sodaadhu. Araadaa. Dhugaa dubbachuudhaaf sodaachuun qabu ani eenyurraa hin adda ta'e dursa. Ayi sammuu. Muudii kanatti hin qabne muudii dhufa. Muudii hin qabne dhufa. Sammuu kee jechuun akkamitti kan yaadu. Ani dubartii kamii olii miti jechaa jirti. Dhugaadha jechuun maalifan sodaadha. Duraanii sodaadha turtee. Na sodaadha. Anatu amansiise. Na sodaadha jechuun amma sammuu qabala xammaqamaa jira. Baay'ee bakka sodaa kana keessa baasi jechaa ture iyyuu garuu sodaan kun dhugaa dubbachuudhaaf narra badeera amma. Galata rabbii. Kanaafuu ani eenyurraa jechuun haadholiin keenya mana keessatti da'anii baay'inni dur garuu yaa'u hin beekta. Kan amma yeroo dubartii yeroo amma abaarreedhaan. Kun abaarreedhaan. Jechuun dhugaa dubbachuudhaaf sodaachuun kiyya baay'inaan ijoolleen baay'ee operaasiyoon ta'anii akkatti deenye namni immoo akkasitti natti hima. Ani yoo nuyi bakka sodaatiin yoo dadhabdeellee operaasiyoonii hin taata akkas akka waan salphaa ta'e tokkotti namatti hirneedhanna. Akkamsa operaasiyoonii salphaadha moo baay'inni hin jedhaani garuu barbaadu. Operaasiyoonii taatetti hojjechuudha. Lammaffaa irratti da'uu hin dandeessaa. Turuun danda'a amma daa'ima afurii hin danda'amedha. Amma daa'ima afurii? Garaqoo operaasiyoonii jechuun maal jechuun? Muruu garaagaraa baasanii. Bakka jarkara jalaa jechuun. Beeku garuu bakka muranii baasan daa'ima jechuudha. Harkaan baasan muranii garaa kee muranii maalansa akkas garuu bakka hin barbaadu ani maqaa isaallee waamu hin barbaadu waaqiyyoo meedhee uumaa waaqaatiin akka dubartiin deessu sanitti hin barbaada. Mee waaqni na qarqaaru. Sin jedha isinillee tsalootaan waliin ta'a karakootiin baay'ee isin jaalladha karaa booda viidiyoo nan hojjedha hin hojjedhu hin beeku garuu sarpiraayizii akkasiin godhu nan yaada. Ani garuu kan sodaadhe beebii shaaworiidha jechuudha beebiin shaaworii ishee jechuudha yookaan qidaamee yookaan kamisa waan ta'eef sanaan duratti akka haati taalem akka hin deemne dhiirri sodaachaa jira dhugaan isin jedha asirratti garuu sodaadhatan jira sababni isaas kalee gargaree jechuudha. Maaloo dugdakuu jira maaloo garaakuu jira makiinaas yaamuun jireenya akka qoyinaan koo shitti beeti
makiinaa siyaa qoy didaa qoy nanje ay kuni wanna jiru yaw yeroo dhaaf haraa waan ta'eef waan hundaan beeku garuu waan haraa ta'eef illee natti maniira milikitasaa hospitaala dhufuu qabdu mallattoosaa akkaataan itti dirqama deemu hospitaala deemu qabu bishaan gubaa bishaanidhaa gubee bishaanii bishaan sammuu jedhama bishaan sammuu ani bishaan fincaanii jedhetan yeroo natti kofalta isinimmaa bishaan sammuu shuntufaa jira amaarifan biraani wanni sun yoo dhufe milikkisni isaa yoo inni dhufee yeroo san dirqama daftee kana hospitaala kootu naan jedhanii milikkatuun isa kana jechuun natti maniiranii isa kana eeggachaa jira hin beeku torban kana keessatti torban achaanu arraa booru hin beeku dhugaa dhufa jechuudha. Waawwi akka inni akka guyyaa kiyyaatti torban tokko naan qaba jedhee yaada. Yaa gooftaa koo ani halkan hin beektati. Dhugaan sin jedha jilbiiffadheeta halkanii guyyaa jechuudha waaqa kadhachaa jiraaf dhugaa kinoo sodaan keechaa bahee jira kunnidha galannaa ta'u du'aayee kiyyaa fi du'aayee keessan itaaliin durbummaa namni si hafa kiristoosi si hafa jiru rabbi si hafa warreen jiru geetoo mucoo. Na dhaqqaa waayeera dhugaa dubbachuudhaaf hanga ammaa waan takka illee hin taane galata rabbii galanni isaa hin badiini dhugaadha akkuma na argitan ani yeroo hundaa fayyaadha gizmo tokko qofaatu akkas na qabee baay'ee dhukkubsadhee kan isa malee. Garuu sirrii bareedina dhugaa jechuun. Mastaawwatii walamee fakkaatee jirti nagartuu akkatti bareedde. Dhugaan ulfisitti bareedan jiru. Maal na dhiisime. Fuulli kee baay'inaan namni baay'ee amma waan bakka taa'e fuulli kee gadi maal jiraan jedhaan jiru. Fuulli kee fuugeera akkas naan jechaa jiranii. Bakka samuna kan hin deechaa akkas naan jedhu namni alatti uumbaa akka tasaa hayoo sana arganii. Anyways, fuuta yoo baby shower bira geesse. Ajaa'iba guddaadha yoo hin geenye illee jechuudha rabbumti ishee jechuudha haa eegu maaramni haadha cinqiidhaa ishee haa eegtu jennaa karaa ortodoksii keenyatti jechuudha inni dhumaammoo jechuudha firoota kiyya wanta jiru jechuudha osoo dubbii isitti hin baay'isin viidiyoo riikardii gochaa isiniif kan dubbisa waa'ee infoormeeshinii ishee ilaalchisee jechuudha waa'ee beebii shaaworii ilaalchisee yookaan kamisa iftaan jechuudha hin goona. Gammachuu isheetiif gammaddeetu karabannutti haadheessu dhiitanii anyways firoota kiyya viidiyoon keenya asirratti xumuruuf taatan taanikaa. Guyyaa marqaa jechuudha. Guyyaa marqaa jechuudha yookaan immoo beebii shaaworii jechuun inni eegamu hordoftoonni keenya beebii shaaworii jechuun maal jechuudha warra naan jettanii beebii shaaworii jechuun. Guyyaa marqaa nagaan dayii jedhanii hiriyoonni kiyya warri kiyya. Walitti dhufanii marqaa nyaatanii na eebbisan guyyaa san jechuudha. Dhume dubbiini. Isa onnoodhaan qayyaraniif amma hammayyaadhaan jechuudha. Isaan beebii shaaworii jedhanii diikoorii maal goggoodhanii akkas ta'e malee dur illee jira hin beektanii wanni kun. Nagaan dayii. Maarami nagaa si haayiftu waaqni nagaan si haayiku jedhanii han guyyaa ni eebbisan guyyaan sun haadholiin walitti dhufanii hiriyoonni kiyyaallee akkasitti walitti dhufanii guyyaa ni eebbisaniidha yaa'u guyyaa marqaa jedhama. Anyways firoota kiyya baay'een isin jaalannaa baay'ee isin kabajnaa du'aayiin keessan nurra haa bulu yeroo hundaa du'aayii keessaniin baay'ee abdanna waan ta'eefu. Du'aan keessan nurra haa bulu isiniin jedha atillee amiin jedhu. Hanga ammallee maarami nagaa si haayiftu, baaqni nagaa si haayiku, Allaah nagaan si haayiku waan jettan hundi keessan dhugaa jettu. Horaa bulaa galatooma. Galatoomaadha waan na dhagahu kadhaa keessan na dhagahu ammallee baay'ee galatooma baay'een isiniin jaalladha nagaan na ta'a. Egaa hordoftoota diidaatiyuu sagantaan keenya asirratti xumuramee jira warreen chaanaalii kanaaf haga ammaa maatii hin taane chaanaalii keenyaaf maatii taatoo akkasumas immoo ogamaatii taatanii booda laayikii fi sabiskiraayibii gochaa ta'u. Laayikii fi sabiskiraayibii sheerii gochaa ta'u akka wal bira dhaabbannuun sin jedha akka walitti hirkannuun sin jedha horaa bulaayi nagaannaa jedhaayi halkan halkan gaarii. Haa ta'u guyyaan guyyaa gaarii haa ta'u nagaan jedha chaawu.